kabajamoo abbaa keenyaa Sooraa Galataa Luba Saamu'eel tajaajila mana qulqullummaaf yeroo hundumaatti kan saffistan daakunoonni akkasumas Waaqayyoon kan jaallattan Waaqayyoos guddisee kan isin jaallatu maatiiwwan Waaqayyoo jaalala sanaatiin qabamtanii as mana kiristaanaa Fayyisaa Addunyaatti akkasumas karaa sooshaal miidiyaatiin warri tajaajila kana hirmaattan nagaan Waaqayyoo isiniif baay'atu akkam bultan akkam jirtu akkam turtanii Ameen Waaqayyoo Waaqa keenyaa isa eeyyama isaaf jaalala isaa taanaan malee uniif malee utuu hin ta'in sagalee isaa akka dhageenyuu fi maqaa isaa akka faarfannuuf carraa kana nuu kenneef barbaraatiin haa ta'u. Guyyaa har'aa kanatti manni kiristaanaa keenyaa bakka hundumaatti ijoollee ishee kan isheen barsiistu waa'ee kadhannaati. Waa'ee kadhannaa baranna. Sila wangeela Maatiyos irraa abbaan keenya yommuu dubbisanii Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 5 hanga 15tti dhageessaniittu. Itti seensa barnoota keenyaatiif akka ta'uu fi ani immoo sanumaatiin kan ol qabate qulqulluun Luqaas immoo akka inni barreessettiin meesni dubbisa. Wangeela qulqulluun Luqaas barreesse boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irraatii akkas jedha. Yesuus iddoo tokkotti in kadhata ture. Kadhannaa isaa eega dhaabee booda bartoota isaa keessaa tokko yaa Gooftaa Yohaannis bartoota isaa akkuma barsiise kadhachuu nu barsiisi jedhe. Waaqayyo Gooftaan keenya waa'ee sagalee isaatiif maqaan isaa kan galateeffame nuuf haa ta'u. Mata dureen barnoota keenyaas ijoo dubbii ishee xumurarratti dhageenye sana ta'a. Yaa Gooftaa kadhachuu nu barsiisi jedha. Gaaffii kana kan gaafatanii akkuma amma dhageessan jireenya isaanii, jiruu isaanii, qe'ee isaanii waan godhan hundumaa lafa kaa'anii si duukaa bu'uu nuuf wayyaa lafati oolte oollee lafati jiraattu jiraannee sirraa barachuu siin dhaga'uu siin tajaajiluu nuuf wayya jedhanii addunyaa dhiisanii Kiristoosiin kan filatan duuka buutota Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos keessaa tokkotu gaaffii kana gaafate. Maal jedhee? Yaa Gooftaa kadhachuu nu barsiisi jedhe. Nama ajaa'iba! Jalqaba amma dhumaatti dubbii kana yoo xiinxallee ilaalle baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Gaaffii kana yeroo gaafate Gooftaan Yesuus Kiristoos maal gochaa ture? Caqastaniitu ta'e. Kadhannaa kadhachaa tureetu kadhannaa isaa xumuree as deebinaan gaaffii kana dhiyeessan. Eenyutu kadhate? Waaqa isa nama ta'e. Nama ta'es immoo isa Waaqa ta'e Gooftaa Yesuus Kiristoostu anarraa baradhaa jedhee jireenyi kiristaanummaa maal akka ta'e nu barsiisuuf waan dhufeefi kadhannaa kadhate. Waaqa ta'ee jiru namas guutummaatti waan ta'eef kadhannaa kadhate. Kadhannaan isaa kun baay'ee isaan ajaa'ibsiiseera jechuudha. Bartoota Gooftaa keessaa warri kana ilaalee kadhannaani kun kadhannaa isaanii mana qulqullummaa warra Yihuudootaa keessatti baran irraa adda jechuudha. Ijoollummaatiin kan itti guddatan irraa adda jechuudha. Sana duwwaas miti yommuu gaafate si gaaffii isaa kana adda baasee gaafate barataan kun maal jedhee? Yohaannis inni cuuphaanii duuka buutota isaa akkuma barsiisetti atis duuka buutota kee uniin nu barsiisi jedhee gaafate. Dubbiin kadhannaa kun dubbii cimaadha jechuudha. Bartoonni Yohaannis akka isaan itti kadhatan kun adda jechuudha. Egaa jarreenni kun yookaan barataan Gooftaa keenyaa kun warra kaanis bakka bu'ee gaaffii gaafate kana yommuu ilaallu baay'ee kan nama dinqisiisu waan hundumaa keessaa waan baay'ee gaafachuu danda'a ture. Gooftaan yeroo inni du'aa kaasu argeera ta'a, yeroo inni qubuu qajeelchu argeera ta'a, yeroo inni jaamaa banu argeera ta'a, yeroo inni mana qulqullummaa qulqulleessee manni abbaa koo mana galataati jedhee hattoota kee yaasu argeera ta'uu danda'a. Yeroo inni dinqii gurguddaa nama raajessu baay'ee nama dinqisiisu hojjetu argeera. Gooftaa jaamaa banuu na barsiisin jennee, Gooftaa raajii hojjechuu na barsiisin jennee, Gooftaa afaan addaan haasa'uu naaf ibsiin jennee
waan waaqarraas ta'e waan lafarraas ta'e waan kan biraan gaafanne maal gaafate kadhachuu na barsiisi yookaan nu barsiisi jedhe. Isin dinqisiisu waan gurguddaa argee hunda caalaa garuu kadhachuu nu barsiise. Maaliif? Kadhannaa keessa waan hundumaatu jira. Namni kadhate kadhannaani aksesii guddaadha. Humna waaqayyooti waan barbaanne hojjechuudhaaf kallattii yookaan daandii guddaa ta'uun galteettiif. Garuu namni kun amma yoo ilaalle egaa bartoota gooftaa yeroo jennu yeroo baay'ee hin daganna nama ta'uu isaanii. Waa'ee qulqullootaa yeroo haasofnu yeroo baay'ee dhala namaa akka koonyaaf akka namoota kan biraa ta'uu isaanii daganna. Jarreenni kun waan qaban addunyaa dhiisanii gooftaa Yesuus duukaa bu'anii kadhachuun beekan jechuudha. Kadhannaa nu barsiisi kan jedhan. Ganaa kadhachuu iyyuu nu barsiisi jechaa yeroo hin beekanii kadhannaa numti kun immoo hammam baay'ee barbaachisaa impoortaantii taana waan hundumaa dursanii kadhannaa nu barsiisi jedhan. Kadhannaa nu barsiisi akka qaba jechuudha. Kadhannaan waan baranii fi waan barsiisanidha jechuudha. Kanaaf dubbii waaqayyootiin tallee yeroo ilaallu waa hedduu keessaatii barannaa. Dhugaadhumatti kadhannaan wanta guddaa jireenya kiristaanummaa keessatti iddoo olaanaa qabu. Kadhannaan dhugaadhumatti baay'ee guddaa fi baruun waan nu barbaachisuudha. Maaliif kadhannaan haga kana baay'ee guddaa baay'ee barbaachisaa ta'e? Kadhannaan karaa itti fuula Waaqayyoo Waaqa keenyaa Waaqa isa samii fi lafa uume Waaqa uumama kana hundumaa uume Waaqa guddaa kabaja isaaf fuula isaa dura dhaabachuun uniif hin malle fuula isaa dura kan nu dhaabuudha. Kadhannaan fuula isaa dura dhaabbannee karaa itti Waaqayyo keenya kanaaf isheen nurraa barbaadu tokkittii sana maal nurraa barbaada Waaqayyo? Galata nurraa barbaada. Kadhannaan karaa itti galata ishee Waaqayyo nurraa barbaadu kana fuula Waaqayyo duratti itti dhiyeessinudha. Kadhannaan karaa itti Waaqayyo Waaqa keenya dura dhaabbannee hawwii laphee keenyaa yaaddoodhaa fi wallaansoo jireenya keenyaa fuula Waaqayyo isa hundumaa danda'u duratti karaa itti dhiyeessinudha. Kanaaf kadhannaan jireenya kiristaanummaa keessatti dhugaadhumatti iddoo guddaa qaba. Dhiyeessuu duwwaa utuu hin taane yaaddoo fi yaada keenya fuula Waaqayyoo duratti dhiyeessinee karaa itti Waaqayyoo keenyarraa gargaarsaa fi geggeessaa isa dhugaa isarraatti argannudha maqaa ta'ee fi dubbiin kadhannaa dubbii guddaadha. Dubbii guddaadha. Iddoo itti Waaqayyoorraa waan barbaannu argannudha. Yaadattu ogeessicha Solomooniiti. Ogummaan Solomoon argate Waaqayyo yommuu kenneef maal ittiin jedhe? Ogummaan kun si dura hin turre ogummaan akkasii si boodas nama biraatiif hin kennamu. Kun si duwwaadhaaf kenname. Ogummaa addaa addunyaa raajuudha jedhee kenneef. Solomoonumti kun maal godheeti ogummaa kana kan inni argate yaadattu? Maal godheeti? Intiintalee hin barate hin shaakalee PhD itti fudhate? No, hin kadhate. Kadhannaan waan hin argamne akkasii wanta argamsiisu maqaa ta'eef wanta guddaadha. Seenaa isaa bal'inaan dubbifnee kaasuu dandeenya. Garuu akka dubbifattanii fi macaafa moototaa isa jalqabaa boqonnaa 3:1-15 yoo ilaalle seenaa sana arganna. Haannaa yaadattu macaafa Saamu'eel isa jalqabaa boqonnaa 2 irratti yoo dubbifne seenaa qulqulleettii Haannaa haadha Saamu'eel raajichaa isuma barreessee sana yaadattu seenaa ishee jaartii dulloomte taatee turte seenaa xuraa seenaa ishee tuffachiisu baattee dhala dhabdee hirrina jireenyaa guddaa baattee deemti. Akka har'atti nuti ilaallu miti. Har'ayyuu dhala dhabuun cimaadha. Bara sana dhala dhabuun akka abaarsaatti lakkaa'ama. Namni asii gadi ishee ilaala, ishee tuffata, madaa ishee tuttuqa, ishee yaaddessa. Ishee dhabduu jedhee yeroo hundumaa gaafa waggaatti gara mana qulqullummaatti ba'anii Waaqayyoon galateeffatanii Haannaan lapheen ishee cabee gara Waaqayyootti boossi. Keessumatti guyyaa tokko caqasan amma isinii kenne kana irratti Saamu'eel jalqabaa boqonnaa 1:1 fi boqonnaa 2 yoo dubbisne guyyaa tokko fuula Waaqayyoo duratti yommuu dhiyaatte Haannaan hin boossi waa'ee hirrina jireenya isheetii Waaqayyo duratti dhiyaatte.
Himboossi mimmaan ishee dhangalaastee gara Waaqayyootti boossi. Boo'ichi ishee kun darbaa ta'urraatiin kan ka'e lubichi mana qulqullummaa Eeliin ilaalee hinuma dubbatti waan isheen dubbattu dhaga'amu afaan ishee sosocho'a mimmaan ishee irrooba garuu hin dhaabdu hinuma iyyiti gara Waaqa isheetitti. Yommuu kana lubichi silaa ishee wajjin kadhachiisuun irra ture taa'ee ishee ilaalee maalittiin jechaa ture beektu? Dubartittiin namachiin kee kun singawuu amma si ga'agaa machooftee takkas boossaa iyyitaa jedhe. Isheen garuu kan ishee macheesse rakkoo jireenya isheetiiti malee daadhii yookaan wayinii yookaan wiskiin turre. Yeroo sanatti gooftaa koo abbaa koo ani rakkinan qaba dubartii rakkoo qabduudha malee dubartii daadhiin macheesse minitteetti mattee innis Waaqayyoon kadhatee fi galte. Dubartittiin dhabduun kun haadha mucaa 5 taate. Ilma dinqisiisaa raajii Waaqayyo bara namatti haasofne keessa itti haasa'u Saamu'eeliin deesse tokkoffaatti achi dhiira 2 fi durba 2 dabalatte. Maaliin kana hundumaa argatte dhabduun kun beektu? Maal goote? Kadhannaadhaani. Kanaaf yaa gooftaa kadhachuu nu barsiisi jechuun dhuguma nu barbaachisa yaa saba Waaqayyoo. Kadhannaani waan salphaa miti. Salphaatti waan nuuf kennameef salphatee nutti argame malee. Waa baay'ee kaasuu dandeenya. Seenaa gurguddaa tokkoon isinii dabala. Macaafa moototaa isa lammataa boqonnaa 20 lakkoofsa 1:11 yoo dubbifne seenaa kan biraa tokko ammoo hojii kadhannaan hojjetu karaa kan biraa argina. Hisqiyaas mooticha warra Israa'el mootii qajeelaa gaarii hojjetu ture. Gaarummaa isaa kanaafis Waaqayyo guyyaa du'a isaatiitti hime. Gaarii namoo qajeela guyyaa du'a ofii dhaga'uu kun laata. Hisqiyaas jedhe Isaayyaas raajichi dhaqee Waaqayyotti ergennaan hindumatte guyyaan kee waan hundumtuu dhumateera Waaqayyo hin duuta malee dhukkuba kee kanarraa hin fayyituuti mana kee qaqqajeeshadhu siin jedheera. Dhaala kee hirii cheekii kee baalaansii godhadhu dhumateera guyyaan kee kana booda du'uu keetu ga'ee Hisqiyaas jedhe dhaqeetti hime Waaqayyo erginaan Isaayyaas. Hisqiyaas mootichi kun dhukkubsachaa ture. Yommuu jecha kana dhaga'u ka'ee girgiddaa keenyan mana isaatti hirkatee imimmaan isaa lolaasee yaa Waaqayyo koo yoo ani dhugumatti si duratti qajeelummaa hojjedheera ta'e Waaqayyoon beekee qajeelummaatti saba isaa bushaa ture waan ta'eef ani har'a du'uun barbaadu jedhee imimmaan isaa lolaase Hisqiyaas raajichi mootichi. Du'uu hin barbaadu jedhee gara Waaqayyootti imimmaan isaa dhangalaase. Guyyaan isaa garuu dhumateera ture. Gaafa kana Waaqayyo imimmaan saba isaatii argee kan hin callifne raajicha Isaayyaasiin utuu inni mana mootichaa keessaa ba'aa jiru mooraa mootichaa keessaa ganaa utuu inni goyne Isaayyaas ofirra galagalii deebii seenaan jijjiirameera. Dhaqi gara Hisqiyaas garbicha kootii Waaqayyo umurii kee irratti boo'icha kee kana dhaga'ee waggaa 15 si dabaleera jedhee. Isin ajaa'ibu imimmaan si'a tokkootiin waggaan dhumatte guyyaan dhumatte haaroftee waggaan 15 umurii isaa irratti siif dabalamteetti jedhe. Kadhannaan waan salphaa miti yaa saba Waaqayyoo. Kadhannaa sirrii ta'uu qaba garuu. Nama tokko dhageessanii beektu kadhadhu yommuu isin jettan kadhannaa anoo jireenyi koo boo'icha maaliin kadhadhaa isiniin jedha. Soomi yommuu ittiin jettan wayyoo otuun quufee nyaadheeyyuu galataaf ta'a anoo nan beelaa maaliin soomaa isiniin jedha. Boo'icha jechuun itti kadhannaa jechuun callisanii boo'uu miti gara Waaqayyootti boo'uudha maleessaati. Soomuu jechuun beela'uu jechuun miti waa'ee gaarummaa fi nyaata dhiisanii fuula Waaqayyoo duratti dhiyaachuudha malee. Yaa gooftaa kadhannaa nu barsiisi jedhe barataan kun waa galteettiif jechuudha. Kadhannaan hundi ol qixxee kan hin taane galteettiif jechaadha. Kadhannaa akkasii kadhachuu barbaaddu. Kadhannaa sirrii hammam ta'eera edda mana Waaqayyoo dhattanii lapheema keessan qulqulluudhaatiin waa'ee waan biraa dhiiftanii Waaqayyoo Waaqa isa guddaa abbaa koo fuula dura dhaabadhee edda laphee keessan irraa kadhattanii nama dhugee eebuu ba'e nama nyaatee beela ba'e isinitti fakkaatee gammaddanii lapheen keessan ciisee galanni siifa ta'u keessaa addunyaa har'a qabansi kana dhufettanii edda galtanii hammam ta'eera. Yoo guyyaa guyyaatti gochaa jirtu ta'e Waaqatu isin eebbise galateeffadhaa. Yoo kanaan achi iddoo akkasitti deebi'uun baay'ee nu barbaachisa. Iddoo kanatti deebi'uudhaafinis hin barsiisan jedhu akka abbaa sanaan ta'a. Yaadattu seenaa tokko kana dura isinitti himeen ture namticha diiviin akka ba'uufiif kadhannaa barbaade. Yaadattu
na yaada nuti bile isa jechuudha turatti fakkaata irra deebi'a. Isinitti mukoon haruu na yaadadha waggaarraa. Itu bulteetti sirriidha. Waggaa manni qulqullummaa keenya yeroo yerootti iskeejula maqaa qabduuf waggaarraas akkuma carraabbaan keenya kun waa'ee kadhannaa barsiisi naan jedhu kadhannaa kana bari naan jechuudha ta'e wallaalee garuu waggaarraa seenaa kana isinitti beera waa'ee kadhannaa bara sana abbaa keenya irratti xiyyeeffanne har'a immoo akkaataa kadhannaa irratti xiyyeeffanna. Namticha jedhani seenaa sana isinitti hima. Jireenyuma biyya keenyaatu gameef jireenyuma biyya Itoophiyaa kana keessaa ba'uun barbaada jedhee yaalee kadhatee numa guuta diibiin ba'uu fi diddennaan guyyaa tokko mala gaarii dhufe abbaa qalbii jijjiirannaa yookaan nessa abbaatii isaa bira dhageetu yaa abbaa har'a waanuma tokkoon isin rakkisaa kadhannaadhuma naa godhaa kan isin naa kadhattan immoo waan biraas miti diibiin humti akkanaa ba'uu fi adaraa keessan waa'ima diibii naa kadhadhaa jedhan jaarsi wayyoo tu kadhannaa kootiin diibiin hin baatee ofuma koof immoo kadhadhuu siif miti. Ani mau wali macam dana dia munjib mau di bikin anjib besi terbakar itu kadang aku tu jadi tak jadi. Karena kadang ni sin bersih saya on jadi sin Indo kok bersih sa undum tikenya ya dalam pekenya tini ya gofta kadang cu bersih si jenis kadang. Kadang tani tu. Aku tu mana kalau makin setelah kau nuti kamu ni dalam budaya ada tewan lelabu umat imuan cita ada gepat nuti fakkat. Garuu kana miti kaayyoon mana qulqullummaa inni lallabus ofittis sabattis waan waaqayyo satti me lallaba inni taa'ee dhaggeeffatus wanta gochuu qabu kadhadhuu jedhame kadhachuu qabu yaada qalbii keessanitti moo oromifaan isin hin galu yeellinaa salootsa jedhamu sana godhaan jedheem nuu kadhadhaa waaqayyo akka nu barsiisuuf hin jedhee na dhaggeeffattanii bira dabartan taanaanii jiraachaa hin jirru akkasumaan deemaa jirra malee dubbiin sagaleen waaqayyo wanta jiraatanidha malee wanta dhaga'anii ittiin ol gammachiisanii gammadanii galan miti. Gammachuu afurawaa eeyye garuu waan dhageenyutti jiraachuu qabu. Egaa waaqayyo gooftaan keenya akka nuti kadhannuu fi kadhannaa sirrii nu haa barsiisu. Maaliif namni baay'een yeroo ammaa kanatti kadhannaa fi yeroo hin qabu. Otuun kadhadhee baay'een jaalladha isa garuu yeroo mansaan hin qabu. Ganama nan fi galgalamuu nan dadhaba. Hojiitu natti baay'ata dhuguma nutti baay'ata dhuguma dadhabna jara keenya so maqaa hojiin nutti baay'atuuf gargaarsa barbaadu jechaa irraa maal jechuudhaan kadhadhu jechuun isin dhibu hojiitu natti baay'ata kanaafiyyuu waaqayyo isa hundumaa danda'uuni humna isaa akkanaa kennuuf kadhadha jechuutu nurra ture nuti garuu nan dadhaba maqaa ta'eef hin dadhabne kanaafiyyuu yaa waaqayyo jabina keenaa kenni jechuutu nurra ture dura ooluu nu barbaachisu waaqayyo sirriitti isa duratti dhiyaachuu keenya barbaada malee yeroo ammamii fi akkaataa nuti itti kadhanne miti inni guddaansa. Egaa kanaaf waa'een dubbii kadhannaa baay'ee dubbii itti yaadnee kadhachuu qabnudha. Garuu waaqayyo gooftaan keenya akka silaa wangeela Maatiyoos irraa boqonnaa 6 lakkoofsa 5 kaasanii abbaan keenya nu dubbisanii waaqayyo waaqni keessan utuu isin hin kadhatin iyyuu waan isin barbaaddan sana beekaa jedha. Baay'ee gaarii edda beekee maaliif kadhachuu keenya eegaa waaqayyo. Edda beekatee maafi gaaffii sun iyyootuun gaafatame inni akkasumaan nuun deebisu waaqayyo akka nuti isa kadhannu barbaada. Akka nuti isa kadhannu barbaada. Kana dura seenaa baay'ee keessatti kaafneerra namticha waggaa 38 achi ciisee naqee maal jedhe fayyuu barbaaddaa jedhee gaafate akka inni barbaadu beeka garuu sagalee isaatiin akka inni iyyatu barbaade waaqayyo. Nama waaqayyo kabajaan uume maqaa ta'eef mirga kenneef yoo fayyuu barbaade hin fayya yoo hin barbaadne nan ciisa lakkii kun madda galiitti ittiin kadhannaa kadhadha yoo ta'e ittiin kadhannaa isaa kadhata maqaa ta'e fundraisingii waan hundumaa caalaa garuu waaqayyo mirga namaa kenna kadhannaa akka nuti kadhannu waaqayyo kan barbaadu tokko dirqama keenya akka nuti baanuudhaaf dirqamni keenya maa inni waan dandeenyu gochuu waan hunda keenya olii immoo fuula isaa duratti dhiyaannee waaqayyoo koo kana nan barbaada kun natti ulfaate kun na rakkise kun narratti ta'e kun immoo naaf ta'uu dide jennee isa hunda keenya olii immoo kan nuti isatti dhiyeessinu barbaada waaqayyo dirqama keenya akka baanu yeroo sana waan nuyi barbaannu sana deebisuu barbaada. Lammata waaqayyo akka nuti kadhannu kan inni barbaadu walitti dhufeenya keenyaatiif barbaada waaqayyoo fi uni. Waaqayyoo fi sabni isaa karaa inni itti walitti akka dhufu waaqayyo barbaadu keessaa inni tokko kadhannaadha. Inni abbaa ta'ee nu akka ijoollee isaatiitti fuula isaa duratti kadhannaan akka dhiyaannu barbaada. Inni waaqa ta'ee nuti immoo waaqeffattoota taanee akka dhiyaannu barbaada waaqayyo. Inni gargaaraa nuti immoo galateeffataa taanee akka nuti dhiyaannu waaqayyo maqaa barbaaduu fi jireenyi kiristaanummaa
jireenya kadhannaa akka ta'u barbaada Waaqayyo Waaqni keenya. Kanaaf kadhachuu nu barsiisi jennee dhugaatti kadhachuu qabna. Jireenyi kiristaanummaa jireenya kadhannaa Waaqayyo duratti dhiyeessuu akka ta'e Gooftaan Yesuus Kiristoos karaa baay'ee hojiidhumaan barsiise. Otuu waa'ee kadhannaa Gooftaa keenyaa haasofne inni addana oollee bulla. Iyyadattu wangeela Maatiyos boqonnaa 4 irratti yoo dubbiste tajaajila isaa utuu hin jalqabin akka cuubamee galaana Yordaanos keessaa ba'ee Gooftaan Yesuus Kiristoos eessa deeme? Gara lafa onaa gadaama Qorontos jennu sana deemee guyyaa 40 halkan 40 maal godhe? Soomee kadhate. Hojii isaa jalqabuuf hin kadhate. Jireenyi kiristaanummaa jireenya kadhannaa nu ta'uu isaa nu barsiisuuf. Sana duwwaa miti tajaajilootuma tajaajiluu dhukkubsataa fayyisee jaamaa fayyisee qubuu qajeelchee namoonni daajiit hojjetame dinqii dhalanii achii wacu Gooftaan gidduuti ba'eetu gara bosonaa qofaatti ba'ee maal godhaa? Abbaa isaa wajjin haasa'a, Waaqa isaa kadhata, abbaa isaa kadhata. Nama guutummaatti ta'ee akka keenya waan deddeebi'eef waan dhalli namaa godhu keessaa cubburraa kan hafe kan inni hin godhin jiraa? Hin jiru kadhate. Fakkeenya yoon isinii kenne warri dubbisuu barbaadda wangeela Luqaas boqonnaa 5 lakkoofsa 16 dubbisaa. Gooftaan gara bosonaatti yookaan lafa qofaatti yookaan tulluu Ejersaatti iddoo ta'etti achi ba'ee kadhachaa ture. Wangeela Luqaas boqonnaa 9 lakkoofsa 28 irratti yoo dubbifne Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos innumtiin kadhate inni kuni dhugumatti Waaqa guutummaatti ta'uusaa mul'isuu yommuu barbaade bartoota isaa keessaa fudhateetu Phexros faa Yohannis faa fudhatee ol ba'eetu maal godhe? Hin kadhate. Yommuu kadhatu si fuulli isaa ifaanii guute, wayyaan isaas akka cabbii addaate. Museen warra du'anii keessaati hin dhufe. Eliyaas warra jiraataadhaan jireenyaan ol fudhataman keessaa dhufe. Otuu isaanii Musee fi Eliyaas Gooftaa wajjin haasa'aniitu bartoonni warri isaa wajjin dhaqan arganii ulfina waaqummaa isaatiin Gooftaa ilaaluu dadhabanii addaan lafatti gombifaman. Maal godhe Gooftaan utuu kana mul'isin dura hin kadhate. Kadhannaan kana godhe. Yeroo dhiphinni isaa ga'ee gidiraan isaa ga'ee ogeete samaanetti yaadattu maal godhe Gooftaan? Hamma dafqa dhiigaa dafqutti bo'ee kadhate. Waa'ee guyyaa dhiphinaa sana wangeela Luqaas boqonnaa 22 irraa akka dubbisnu. Kanaaf egaa jireenyi kiristaanaa jireenya kadhannaa ta'uu Gooftaan keenya nu barsiisa. Edda Gooftaan Yesuus Kiristoos hin kadhatate hammam kadhachuun nu barbaachisa jira keenya. Baay'ee nu barbaachisu. Edda bartoonni warri addunyaa dhiisanii isa duukaa bu'anii akka itti kadhatanii nu barsiisi yaa Gooftaa jedhanii gaafatanii akka itti kadhannu baruun baay'ee nu barbaachisa. Yommuu na kadhannu immoo waa tokko ammas dabalee si yaadachiisuun barbaada. Waaqayyo kadhannaa keenyatti deebii kennuuf baay'ee jaallata. Waaqayyo kadhannaa ijoollee isaatii deebisuu baay'ee jaallataa guddaatti gammada. Kanaaf Waaqayyoon waan amansiisnu hin qabne jechuudha. Sin kadhadhaa adaraa kee Waaqa koo na dhaga'i jennee waan isa amansiisnu miti. Kadhachuuma keenya barbaada. Dhiyaannee gaafachuu keenya barbaada malee inni iyyuu deebiitti deebisuutu isa gammachiisa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 7 lakkoofsa 7 irratti yoo dubbistan maal jedhe? Kadhadhaa isinii kennamaa. Barbaadaa in argattu. Balbala rukutaa maal godhamaa jedhe? Isiniitiif banamaa jedhe. Waaqayyo gochuu barbaada jechuudha. Fedhii isaa guutummaadha. Waan amansiisnu hin qabnu. Looyeris nu barbaachisu, laameessis nu barbaachisu, eenyuunis nu barbaachisu. Waaqayyo kadhannaa keenya dhaga'uun hawwii fi fedha isaati maqaa ta'ee fi dhiyaannee Waaqa keenya duratti dhiyaannee kadhachuu qabna. Har'a yeroo kana booda yeroo kadhattanii kadhadhaa isiniif dhaga'ama waan itti jettee fi jechatti kanan qabadhee fuula kee dura dhaabadha Gooftaa koo jennee Waaqayyoon kadhadhu jetteen naan hin dhufe na dhaga'i jennee sagalee isaatiin deebifnee isa gaafachuu qabna. Barbaadaa hin argattu jettee fayyinan barbaada, nagaan barbaada, tasgabbiin barbaada, gidiraa saba kootii kana akka inni furamuun barbaada. Kanaafin fuula kee dura dhaabbadhe jennee gara Waaqayyootti iyyuu qabna. Barbaaduu qabna garuu. Barbaaduu jechuun maal jechuudha? Waan tokko hin barbaadanii fuutanii deebisu sanaan barbaachisu naqanii fuudhudha malee. Barbaaduu jechuun yeroo fudhata jechuudha. Itti deddeebi'amuu qaba jechuudha. Barbaaduu jechuun carraaquu barbaachisa jechuudha. Irratti hojjetamuu qaba jechuudha. Fayyinni saba keenyaa hin dhufa hin ta'a. Barbaaduu qabna itti deddeebinee Waaqayyoon gaggaafachuu qabna.
jireenya keenya keessatti bakka kun dadhabamee waggaa meeqaafin itti kadhadhee ta'uu dide jennee waan niif numini itti yaadaddeebinu yoo waan sun nuuf hin taa'e hin kennama. Kanaafuu barbaadaa Daawit itti laphee Waaqayyoo jedhame faarsaa Daawit boqonnaa 50 lakkoofsa 15 irratti yoo dubbifne maal jedhaa? Yeroo gidiraa keetiitti na waammadhu anis rakkoo kee keessaa sin baasaa ati immoo na galateeffatta jedha Waaqayyo. Harkitu Waaqayyo manni barbaada. Na waammadhu yeroo gidiraa keetii gidiraa qabda great ani immoo keessaa si baasuun barbaada. Maal godhi garuu na waammadhu. Isa booda'oo na galateeffadhu. Relationshipin keenya Waaqayyo wajjin qabnu kanaadha. Inni nu gargaaraa nuti immoo galateeffannaa jireenyi keenya fooyya'aa deemaa oola. Egaa kanaaf yaa saba Waaqayyoo yeroo hundumaa jireenya keenya keessatti dubbiin kadhannaa kun dubbii guddaa ta'uu isaa barree gara Waaqayyootti deddeebinu. Egaa nani sammatuma dubbattu waan ergamoota taasisaatu natti fakkaata kan jedhu jiraachuu danda'a dhala keessa. Ani koo hedduma dhalatee numa immoo gara Waaqayyootti garuu deebii malee kan jedhee yaadu jiraachuu danda'a. Dhuguma jiras immoo waan tokko irratti deebiin argadhe waan tokko irratti garuu Waaqayyo gurruma kootu nagaa waan jedhe natti fakkaata. Seenaa mana kootii jireenya kootii jiruu kootii biyya kootii saba kootii community kootii yoo ilaalte kan jedhee yaadu jiraachuu danda'a. Dhuguma dhugaadha. Kadhannee kan deebiin argatin baay'eetu jira. Sababa baay'eetu jiraachuu danda'a. 2-3 jedhee restricting godhu garuu sadeen tokko fakkeenyaaf isinii kaasuu nan danda'a. Tarii sirriitti hin kadhanne ta'uu danda'a. Kadhannaa nuyi kadhanne kanaaf deebiin sun dhibe sirriitti hin kadhanne. Tarii immoo waan sirrii hin kadhanne ta'a kanaaf deebiin dhufuu dide ta'uu danda'a. Sirriitti waan sirrii hin taaneef kadhannee naas deebiin argannu mitire. Tarii immoo sirriittis kadhannee waan nuti irratti kadhanne sunis sirriidha garuu yeroo isaatu hin geenye ta'uu danda'a. Yeroo qaba maqaa ta'e Waaqayyo waan hundumaa. Kanaaf yaa saba Waaqayyoo yeroo hundumaa kadhannaadhaan jabaachuu qabna. Waaqayyo yeroo isaatti deebisaa yoo nuuf hin ta'u ta'ee nu deebisuu dhiisuun isaa sun iyyuu eebba guddaadha nu balleessa taanaanii yookaan immoo inni iyyuu nu deebisaa yeroo hundumaa Waaqayyo na galan. Mee fakkeenya tokkoon isinii kaasa. Warri yeroo sila maaloo Kiristoos fayyisi egziyootaa yeroo jenne dina jirtan as turtamanii baay'een keessan isin nuffisiisne kudha lama abbaa keenya dachaa kan mee gara kee 8 irra gaa'ee dachaa yoona kan duukaa lakkaa'u jira. Anis isin keessaa tokkodha. Garuu yeroo galagalchitanii ilaaltanii maal jenne jalqaba maaloo nu fayyisi Kiristoos jenne miti. Abbaan keenya jedhu nus jalaa buunee maaloo nu fayyisi Kiristoos jenne. Maalirraa namni yaadee jira. Mee waan irratti fayyina barbaadan yaadame yeroo kanatti eenyutu yaade waa'ee jireenya isaa keessatti iddootti fayyina barbaadu yeroo kana jedhu. Maaloo nu fayyisi Kiristoos arraba sosochoonaan sagalee dhageenye moo laphee keessa waa jira. Yaa Kiristoos na fayyisi jireenya koo keessatti iddoo kanatti rakkina qaba. Yaa Kiristoos saba koo fayyisi gidiraa keessa jira hambeela handee bota. Acuuccaa turreera fayyisi saba koo. Biyya koo fayyisi. Qilleensichatu bade qilleensicha fayyisi. Bokkaatu bade bokkaa roobsi. Yommuu bokkaa roobu yeroo baay'ee egziyootaan gaarii taate beektu miti biyya keenyatti. Akkasumatti maaloo na fayyisi kan afaaniin jenneen naan fayyada qabu. Nuttararamii jenneerra. Nuttararamii haraara kana maal irratti jireenya kootti jiruu kootti gaa'ela kootti hafuura kootti maal liistii isaan finna amma waan Waaqayyo akkatti nuttararamu barbaannutu yaadne. Har'aa kaasnee waan nuyi gochuu qabnu kadhannaan kadhanna saba Waaqayyo garuu sirriitti kadhachuu baruu qabna. Kana booda nutti hin dheeratu egziyootaan keenya jechuudha. Maaliif tokko ishee gidduutti wanta itti mannu qabna waa'ee keenya waa'ee waa baay'ee finnu waa'ee keenya. Obbolee dabarre dhukkubsataa meeqa beektummaa nama dhukkubsatee siree irra ciisu. Firaan qabdanii kan dhukkubsatee siree ciisu. Nu fayyisi yommuu ittiin nama sana yaadattaniittu gaddaan kan liqinfamee jiru meeqatu jira. Nuttararami yommuu ittiin gadda kanarraa akka jabeessu waa meeqa kadhanne miti. Kanaafuu kana booda kadhannaan keenya nu haa yaadachiisu yeroo keenya qusachuudhaa fi gaggabaabseen gara xumuruutti adeemuu qaba. Waa baay'eedha kadhannaa dhuunfaa, kadhannaa waloo, kadhannaa garee jennee yoo qabne waa baay'ee keessa seenuu qabuu dandeenya. Amma garuu jeneraalii goonee adeemuu qabna maqaa ta'ee fi kadhachuu nu barsiisi jedhe barataan sun. Yeroo kana gooftaan keenya deebiin deebise Luqaasis barreesseera sila yommuu dubbifame wangeela Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 5-15tti deebii gooftaan gaaffii kanaaf kennee argina. Waan gurguddaa bakka lamatti hiruu dandeenya deebii isaa. Paartiin inni jalqabaa kadhannaa sirrii fi sirrii hin taane ibseef gooftaan keenya. Iddas immoo maal jedhanii akka kadhatan fakkeenya godhee kenneef abbaa keenya. Duraan dursa garuu kadhannaan sirrii fi sirrii hin taanetu jira jedhee adda baaseef gooftaan keenya.
wangeela Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 5 kaafnee dubbisu. Maal jedhe? Isin yommuu kadhattanii akka warra of tuultotaa of agarsiisotaa sana hin ta'inaa. Isaan yeroo kadhatanii mana qulqullummaattis karaa qaxxaamura walakkaattis dhaabatanii maaliif kadhatu jedhee of agarsiisuuf. Abeet yommuu abbaabaluun kadhatu kadhannaan isaa hundee lafa kanaa sochoosaa mi tulluu kana kaasaa bakka jedhamuuf kadhatu. Har'as jira namooti sagalee babbareechanii qarqarratanii Musaan achi jedhanime isiniin isin kadhachiisa gaarummaan isaa ofii garuu kadhannaa sana birayyuu kan hin jirre baay'eetu jira. Sagalee isaanii maqaa babbareechaniif jechoota wajjin cululuxxuu yookaan gargaaramanii fi kadhannaa waan kadhatan kan fakkeessuu barbaadan. Maqaadhuma fannoo raasanii fi warra amantii biraa duwwaan jedhaa irratti hin fakkaatin hanuma keenya maqaadhuma fannoo raasanii fi maqaa kan itti fakkaatu jira. Kadhannaan dhugaa garuu Waaqayyo wajjin haasa'uudha malee akkas miti eeguutti jedhe maal jedhe warra of agarsiisota ilaalinaa akka isaaniitti kadhatinaa. Isin garuu maal godhaa jedhe mana keessanitti galaa ol seenaa balbala keessan cufadhaatii dhoksaatti abbaa keessan isa dhoksaa jiru sanaa wajjin haasa'aa jedhe. Maal jechuudha? Balbala cufadhaa iddoo dhokattu dukkana kee dhaqaa kadhadhaa jechuu miti dubbiin isaa waa'ee namootaa dhiisaa waa'ee obboleettii sanaa waa'ee obboleessa sanaa abbaa sanaa waa'ee isaanii dhiisaa. Isaanirraa yaada keessan cufaa waa'ee sanaa haasa'u yaada keessan sammuu keessan isa sanarraa cufaati isa hin mul'anne isa mul'atu isa simbiraa dhiisaati isa hin mul'anne waaqa keessaniin yaada keessan isaa wajjin taasisaa jedha. Kadhannaan keenya deebii kan inni dhabe inni guddaan utuu hin dhiyaatin kadhanna Waaqayyo duratti dhiyaachuu qaba. Waaqayyo duratti akkamiin dhiyaatu hafuuraan malee Waaqayyo hafuuraan lafa inni hin jirre hin jiru garuu isa duraa immoo dhibamuu dandeenya yoo hafuuraan hin taane ta'e. Kanaaf inni jalqabaa Waaqayyo duratti dhiyaadhaati isa kaan dhiisaati Waaqayyo irratti fokkasii godhaa akka kanatti kadhadhaa jedhe. Inni lammataa kan inni akeekkachiise amantii. Inni sira kaayyoodha. Kaayyoon keessan of agarsiisuuf utuu hin ta'in Waaqayyo duratti argamuuf dhiyaadhaa yommuu kadhattanii jechuusan. Lammatammoo amantii. Isin yommuu kadhattanii akka warra amantii hin qabne hin ta'inaa isaan jechoota irra deddeebi'anii dheeressanii baay'isanii kadhachuudhaan waan Waaqni isaanii isaan dhaga'utti fakkaataa jedhe. Isin garuu yommuu kadhattanii Waaqayyoon Waaqni keessan utuu isin hin dubbatin iyyuu akka inni isin dhaga'u beekaatii amanaatii kadhadhaa dhiyaadhaa Waaqayyo duratti malee utuu isin hin dubbatin iyyuu inni isin dhaga'aatii yommuu jedhuti amantiidhaan kadhadhaa jedhe. Edda warningii kana waan isaan gochuu qaban waan isaan gochuu hin qabne agartu barumsa akkas waan gochuu qabnus waan gochuu qabnus beekuu qaba. Kana barsiise miti gooftaan keenya sirriidha miti yoo raftanis Phaawulos irraa waan hin baradhe tokko qulqullicha Phaawulos irraa waan hin baradhe barumsa tun ta'e akkaataa itti barsiisa waan hin baradhe waan beektu guyyaa tokkoon barsiisa ture qulqulluun Phaawulos. Otuma inni barsiisu mucaan tokkoon gamtee fakkaata daddabeetu lafa dha'e maskootii irraa gara maskootii lafa dha'eetu hin du'e. Gaafa kana fiigee dhaqee kaaseetu fuudhee kadhatee fi hin kaase du'a kaasee maal godhe beektu teessisee barumsa isaatti fuudhee barsiisuu isaatti fuudhee. Ani suas raftan dammaseen waan itti boba jechuudha. Du'a kaasee yuunni su yoo duute yuunumatti barsiisan ni suudha dubbiin fakkaataa yoo itti fufee barumsa isaatti kanaaf dadamma qara haalleen jirtan baay'ee gaariidha garuu dubbittiin irraa kun barumsa fakkaataa ta'eef yoo dadhabdan jedheeti. Egaa gooftaan keenya wakkatti kadhachuu qabnu akkatti kadhachuu hin qabne edda barsiisee booda ammas barumsa ta'ee darbuu hin qabu yeroo hundumaa mana Waaqayyoo keessa dhaabannee yommuu dhufnu sirriitti Waaqayyoon hin kadhannu taanaan qiddaasee dhaggeeffannee faarfannaa dhaggeeffannee lallaba dhaggeeffannee galla taanaan sun kiristiyaanummaa miti. Argitu bartoonni jireenya dhiisanii isa duukaa bu'an kadhachuu nu barsiisi waa'ee ce'umsaati waa'ee fuula duratti tarkaanfachuuti waa'ee nama hafuurawwaa ta'uuti kadhannaa dhaggeeffannee warra gallotuun ta'in laphee keenyarraas kadhannee warra gallu ta'uu qabna. Sagalee Waaqayyoo dhageenyee warra gallotuun ta'in dhageenyee jireenyatti jijjiiruu irratti hojjechaa warra adeemnu ta'uu qabna jechuudha. Gooftaan edda akkatti kadhatan barsiise booda immoo kadhannaa barsiise. Maal barsiise? Kadhannaa gooftaa yaa abbaa keenyaa jennee sanitti waamnu sana barsiise. Isa yommuu barsiisee gooftaan keenya jalqabaa kaafnee yeroo darbe tokko tokkoon ilaallee irraa immoo gaggabaabsee samaraayizii isinii godha. Yommuu jalqabuma yaa abbaa keenyaa isinii gaa jedhe akka kanatti kadhadhaa yeroo kadhattan immoo akkas jedhaa jedhe. Maal jedhe jechi isaanii jalqabaa maal jenna yommuu kadhannu abbaan keenya yaa abbaa keenyaa samiirraa kan jiraatu. Sila maal isiniin jedheen ture kadhachuudhaaf inni guddaan inni jalqabaa Waaqayyo duratti dhiyaachuudha. Waaqayyo duratti hafuuraan dhiyaannee neetwoorkii keenya estaabilishii gochuudha. Otuu neetwoorkii mee yaadame bilbila keessa mee eebilee muudiirra keessanii yoo bilbiltan iyyuu dandeessu amma barbaaddan
argumentiin keessanis amma barbaade amansiisuu danda'a. Namtichi bilbiltaniif isin nagaadha. Nagaa neetwoorkiin hin jiru maqaa ta'eetii fi kanaaf warri keenya maal godhu beektu yommuu haasaan ordarii gashatu. Abbaan koo guyyaa tokko boleessi koo bilbilee fi naan haasaa biraatu ta'eetu haasa'uutu birrii ergechuu raanfateetu dubbisaa maaru. Dhumatti yommuu yaadatu edda bilbilichitti anatu balleessisa silaa dura haasa'amuun booda haasa'a. Dura birrii ergee edda si kan biraa haasa'uun irra tuqee jedhe. Kanaaf waan inni isiniin jedhu neetwoorkiin istaabilishii ta'uu qaba dura. Waaqayyoo kadhachuu yoo barbaanne dura fuula Waaqayyoo duratti dhiyaachuu qaba. Gooftaan maal jedhee yaa abbaa keenya samiirra kan jiraattu. Dubbii kana keessa waan inni jiru waan inni beektu har'aunii fi salphaadha. Warra Yihuudootaa bara sanaa utuu taatanii yaa abbaa keenya jettanii iyyitu. Waaqayyo kan sodaatamu maqaan isaa iyyuu kan hin dhaabne achitti guddaadha. Yoo maqaan isaa dha'e nan bada lafa na liqimsa sodaatanii kabaja guddaa kabaji isaanii sodaatu. Inni immoo maal jedhee abbaa koo jedhaatitti siqaa duraan dursaa jedhe. Akka ATM dhuftanii waan barbaadan kee baafattanii kan deebitan utuu hin ta'in Waaqayyo abbaa koo abbaa jedhaatii dura akka abbaa keessanitti ijoollee isaa ta'a dhiyaadhaa jechuudha abbaa keenya. Isa booda samiirra kan jiraatu itti dhiyaachuun keessan immoo isa salphisuuf miti kabajamaadhaati. Samii jechuun fageenya isaa miti lafa Waaqayyo hin jirre hin jiru garuu ati ulfaataadha kabajamaadha. At the same time abbaa kooti immoo jedhaati itti dhiyaadhaa kabajaa wajjinii jedhe. Isa booda inni jalqabaa Waaqayyootti dhiyaachuudha. Inni lammataa immoo galateeffachuudha. Yaa abbaa keenya samiirra kan jiraattu maqaan kee haa galateeffamu. Galata immoo qabaachuu qaba kadhannaan keenya. Edda Waaqayyootti duratti dhiyaanne gaaffii keenya miti kan dursuu qabu Waaqayyootu galateeffamuu qaba. Dhiyaachuu danda'uu keenyaaf iyyuu galateeffachuu Waaqayyo dura dhaabachaa jira. Jara keenya ilaalame yaada. Ammatu namni beekamaan tokko kottu jinni laati nyaanna yookaan kottu mana dubbisi harkaan si qabaa jedheettam gammaddu. Abbaan murtii carraadhuma dhiyaattanii kottu karaa marraa kottu rakkina kanatti madalmatu isin jedhe akkam isin gammachiisa. Mootonni biyya lafaa gurran sii kennaa isin nagaa kottutu jedheettam gammadu. Waaqayyo maqaa na duratti dhiyaadhaa jedhee firii nuu kenneef dubbii kana salphifnee ilaaluu qabna. Kanaaf galataan jalqabuu qabna maqaan kee galateeffamu. Maqaan isaa galateeffamaadha akka yeroo darbe ilaalle. Garuu maqaan kee galateeffamu yommuu jennu addunyaan kun galata maqaa kee malu haa baru barees immoo si haa galateeffatu jennee maqaa isaatiif ulfina kennuu qabna. Sanatti aansinee mootummaa isaa barbaaduu qabna. Hunduma dursaa mootummaaf qajeelummaa Waaqayyoo barbaadaa isa booda maaltu taa'e? Waan hundumtuu isinii dabalamaa jedhe mootummaa isaa barbaaduu qabna. Kanaaf maal jedhe maqaan kee galateeffamu mootummaan kee haa dhufu. Kadhannicha duwwaa baruu miti jechuudha akkaataa itti kadhatanis nu barsiisaa jira. Dhiyaadhaa galateeffadhaa mootummaa isaa barbaadaa isa booda jireenya keessan isa kan biraan iyyuutti isinii dabalamaa. Mootummaa isaa barbaaduu duukaa waa baay'eetu jira yeroo nu daangeessa malee silaa garuu taanee satti yaadutti yoo deebine eeyyamni kee samiirra akka ta'e akkasuma lafarrattis immoo haa ta'u jedhaa. Maal jechuudha? Samiirratti galata ergamoota keetii kadhannaa isaanii fudhachuudha eeyyama kee akka ta'e kan keenyas immoo warra cubbamootaa nuuf fudhachuun jaalala kee haa ta'u jechuudha. Akkuma warri samiirraa si galateeffataniif eeyyamtee fi warri lafarraas immoo akka si galateeffannu nuuf eeyyami. Waa'ee mootummaa keetiiti mootummaa kee keessattis immoo akka samiirratti si galateeffannuuf har'a galata nama galataa nu taasisii jechuu qabna. Egaa inni sadaffaa mootummaa Waaqayyoo barbaaduudha jenna. Sana booda gara ishee qabarraa kaafnee goonuutti darbe waa'ee jireenya keenyaa kadhachuu nyaata keenyaarraaf nu ga'u nuuf kenni nu darraa jalqabuu barbaanna miti yeroo baay'ee hin dhaqnee fuula Waaqayyo yaa gooftaa koo rakkinuma keenyarraa jalqabna. Isin jibbisiisu namni tokko tokko yommuu isin bilbilu bilbileedhuma rakkinuma isaa isin taasa nagaayyoo adda isin dhiifamaan ikkoo rakkinuma koo isin taasa nagaallee isin gaafanne nama isin jedhu geessanii hin beektanii. Gaaf tokko fudhachuu fi dandeessu rakkina ittanii yoo deddeebi'ee namni bilbilee rakkina isaa isin taasa isin hin jibbisiisa miti amshuroo toona ta'e bilbilee narraan kaaftan miti. Waaqayyo durattis yommuu dhiyaannu galata keenya edda dhiyeessine mootummaa isaa edda barbaanne isatti edda dhiyaanne booda achii booda nyaata keenyaarraaf nu ga'u nuuf kenna. Nyaata yommuu bara sanatti salphaadha ta'a kana hubachuun namni waan guyyaa sana nyaata hojjetatee bula isheetti gammada. Garuu nyaata keenyaarraaf nu ga'u nu kenna jechuun maal jedha namni beecheekii isaa yommuu waamu guyyaa.
nyaata barbaachan deemeedha yookaan immoo nyaata kooti kuneedha cheekii baatee deeme maal jechuudha jireenya guyyaa waan irratti hirkadhuudha jechuudha. Kanaaf waa'ee jireenya keenya guyyaa waa'ee foon keenyaa waa'ee gaaffii keenyaa waa'ee yaaddoo keenyaa waa'ee hawwii keenyaa isa booda Waaqayyo duratti dhiyeessine Waaqayyoon akka kadhannuufitu nyaata keenyaa har'aaf nu ga'u nuuf kenni jedhe. Isa booda waa'ee dhiifamaati amma immoo dhiifama yeroon kenna. Amma waa'ee dhiifamaati waa'ee dhiifamaa immoo kadhadhaa yakkaa keenyaa nuuf dhiisi. Isa booda maal jedhu nutis akka warra nu yakkaniif dhiifnu. Kiristiyaanni akkasumatti calluma jedhee waan nama deemu miti. Nama kaayyoodhaan hubannaan jiraatu. Yakkaa koo naa dhiisi yaa gooftaa koo innee boonyee obboleessa keenya obboleetti keenya immoo yakkina taanaani nutu dide malee isatu dide jechaadha dubbiin. Kanaaf yakkaa keenya nuuf dhiisi nutis immoo warra nu yakkaniif akka dhiifnutti jennee Waaqayyo duratti yemmuu sana yoo namatti yakkinee jiraannu namatti qabamnee jiraannu yoo jiraate dafnee dhiifama gaafannu taanaan unumatu kadhannaa keenyatti gufuu ta'e jechuudha. Asumaan hin gabaabsa baay'ee sanarra caalaan deemu. Dhumatti fuula duraaf immoo waa'ee of eeggannoo immoo kadhadhaa jedhe qorumsatti nun gashin amaarraa nu oolchi malee jenne ta'u. Xumurri keenya maal jechuudha waa'ee isaarraa waa'ee jireenyaa kadhannee qorumsatti immoo nan gashin. Waaqayyo qorumsatti nu gashaa tarii yeroo tokko diinni nu qoruu danda'a jabina amantii keenyaa mul'isuuf garuu inni guddaan qorumsa diinni keenya nutti fidu eeyyama kee malee eenyullee na tuquu hin danda'u maaliif dhiiga keetiin mallatteeffamee jira maqaa ta'eefi diinni seexanni eeyyama kee malee na tuquu hin danda'u na sodaatu hin eeyyaminii fi akka inni na qoru yoo inni na qoree humnan ittiin mo'adhee keessa darbu anaaf kenni jennee kadhanneetu. Egaa kaayyoon barnoota kanaa waa'ee kadhannaa guutummaatti barsiisaa miti yaadus inni guddaan irraa kaafnee yeroo Waaqayyoon kadhannu Waaqayyo Waaqa keenya duratti dhiyaannee Waaqayyo Waaqa keenya galateeffannee Waaqayyo Waaqa keenya wajjin jiraachuu mootummaa isaa barbaannee rakkoo jireenya keenyaaf saba keenyaa addunyaa hundumaayyuu fuula Waaqayyo duratti dhiyeessinee dhugaadhumatti Waaqayyo wajjin haasofnee gargaarsa Waaqayyo irraa akka argannu maqaa ta'eef namni kadhannaan isin nuffisiise yoo jiraate namni kadhachuun isin yaaddeessu yoo jiraate namni waa'ee kadhannaa yommuu yaaddan sababa barbaadan yoo jiraate seexanni diinni akka inni hidhannoo isin hiikkachiisuuf yaalaa jiru bara. Maaliif kadhannaan hunda isaa argineerra miti waa baay'ee kaasuu dandeenya. Seexanni kan inni jibbu yaadni guddaan tokko akka inni kadhannaan duratti jibbu. Maaliif yoo kadhanne Waaqayyo wajjin jirra yoo kadhanne aksesii qabna humna Waaqayyo isatti waan hundumaa moonuu argachuudhaaf jechuudha. Yeroo kadhannaan isin nuffisiisee isin jibbisiisu sana akka karaa kana seexanni cufuuf foonni cufuuf yaalaa jiru baraatii yemmuu isin dadhabsiisu jechuma tokkollee jira malee fuula Waaqayyo dura dhaabatee hin deemu. Namni ganamatuun kadhatiin manaa ba'uu jireenya yaadu yookaan irribaa ka'ee Waaqayyo galata kee nagaan na bushite kan hin jedhin jireenya isaatti fufuu jira jedhee yaadu. Namni nagaan na bushite galata kee yoo tuun jedhin rafu jira jedhee yaadu yoo xinnaate. Galata kee yoo akka hin nyaadhu naa laatte biddeenicha miti nyaachuu danda'u nu cimaadha. Nama meeqatu horiin baankii guutee biddeenni achirra guutee nyaachuu dadhaba. Kanaaf Waaqayyoon galateeffachuuf kadhachuun keenya kiristaanummaan keenya fuula duratti tarkaanfatee fayyisaan addunyaa iddootti kadhannaa dhugaa kadhatanii inni dhabeetti argatu inni rakkateetti gargaaramu biyyi keenya ittiin tasgabbaa'uu keessatti haaloti jijjiiramuu keessatti iddoo dhaqanii kadhatan ta'uu qaba malee iddoo dhufanii akkasumaatiin haalota madaalanii galan ta'uu qabu. Waaqayyo gooftaan keenya warra kadhannaa dhugaa kadhatu nu haa taasisu. Kaasee kan nu jalqabsiisee kan nu xumursiise Waaqa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoof galanna ta'u ulfaata. Hayyee Waaqa nu barsiifatee Waaqa nu gorfateef galanni guddaan haa ta'u. Akkasuma obboleessi keenya Dr. Lalisaan waa'ee kadhannaa wangeela keessaa baasee akka gaariitti nu barsiiseera. Obboleessa keenya Waaqayyo sagalee jireenyaa isaa dhageessisu. Sagalee jireenyaa isaa dhageessisu. Sagalee jireenyaa isaa dhageessisu. Waaqayyo nuyis dhaggeeffannee namatti hin baduutu hin ta'in namatti hin fayyuu taanee dhaaltu mootummaa isaanii akka ittiin dhaallu Waaqayyo nu haa dandeessisu. Egaa akkuma inni dubbatee